jalqaba waamicha sanii taasisne kabajaan fudhachuudhaan asitti waan nuuf argamtaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha baga nagaan dhuftan. Sinis ulfaadha. Adeemsa seera kabachiisuu fi birmadummaa biyyaa eegsisuu keessatti tibba kanaa ministeerri muummee biyya keenyaa Dr. Abiy Ahmed kallattiidhaan gara adda waraanaa deemanii duuluu fi murteessanii yeroo ammaa kana gara sana jiru. Mee kuni mee hiikoo maalii qaba keessattiyyuu adeemsa amma duula amma adeemsifamaa jiruu fi biyya baraaruu birmadummaa biyyaa eegsisuu keessatti akkamittiin ilaalama kan jedhu irraa mee haa jalqabnu Dr. Carraa jalqabaan isinii kenna. Galatooma egaa akkuma jedhame haalli biyyi keenya amma keessa jirtu akkuma waliin beeknu biyyi keenya waraana keessa jirti. Waraana humna keessatiif humni alaa waliin qindaa'ee biyya kana dadhabsiisuudhaaf yookaan biyya kana diiguudhaaf gaggeeffamaa jiru tooftaa adda addaatti fayyadamanii gaggeeffamaa jira. Isa qofa miti biyyi kun duras waraanuma keessa turte waggaa 2027. Maaliif amma sadarkaa rakkina biyya kana amma irra ga'ee fi muummicha ministeeraa sadarkaa kanatti akka murteessan kan taasise maalinni jennee yoo ilaalle waggaa 2027 darban kana murni amma biyya keenya waraanaa jiru kun biyya bulchaa ture. Biyya bulchaa ture jechuun egaa biyya waraanaa jiru kana bulchaa ture biyya hin jaallanne bulchaa ture waan ta'eef biyya kana diiguu qophiin kan jalqabame yookaan sochiin kan jalqabame har'a miti jechuudha. Har'a miti jarri kun gaafuma qabsoo jalqabanii fi gaafa aangootti dhufan irraa jalqabeeti tokko tooftan dura isaan fayyadaman caasaa qabaniin mootummaa riisoorsii mootummaa fayyadamanii biyya kana dadhabsiisaa deemudha. Of ijaaraa deemuu biyya kana dadhabsiisaa deemudha. Sana bira darbee immoo yoo dhufe immoo humnoota biroo keessatti ijaaranii aangoorra yeroo jiran keessatti humnoota biroo humnoota isaanii fi ergamuu danda'an ijaaranii aangoorra yoo maqne isaan fayyadamne biyya kana diiguu dandeenya kan jedhuun keessatti hojjetamaa ture. Sana bira darbee yoo dhufe humnoota biyya alaa faana warra isaan ergachaa turan faana walitti hidhamanii biyya kana diiguu akka danda'an sadarkaa kanaan tarsimoo keewwataniiti kan hojjechaa turanii yaaliin kun hunduu ta'edha. Yeroo aangoorra jiran caasaa fayyadamanii biyya kana diiguudha uummata biyya kanaa wal ficcisiisuudhaaf wanti hedduu yaalameera harka isaaniitti waan hunda monopooliidhaan maashinarii of harkaa qaban maashinarii siyaasaa maashinarii nageenyaa raayyaa ittisa biyyaa biyya kanaa caasaa mootummaa waan hunda imaammata baasan illee akkaataa isaan fayyaduu danda'uu fi biyya kana miidhuu danda'uun wantoota saramooniyaal ta'an akka mootummaa biyya bulchuutti akka mootummaa sirna dimokiraasii ijaaru fakkaachuudhaaf wantoota saramooniyaal ta'an hojjechaa biyya kana diigaa turanii dhiibee dhufee dhumarra kallattiidhumaan waraana biyya kana waraanuu jalqabani. Akkuma beekamu raayyaa ittisa biyyaa keenya waraanuu jalqabani. Raayyaa ittisa biyyaa waraanuu qofaa otoo hin ta'in immoo amma biyyoota alaa waliin diinota alaa waliin walitti hidhatanii ofiishaalii biyya kana waraanaa jiru. Egaa sadarkaa kanarra gahame jechuudha. Gaggeessaan biyyaa gaggeessaa jiru wantoonni kun akka furmaata argatan yaaliin taasifamaa ture. Biyya kana keessatti akkuma waggaa sadan darban kana waliin beeknu riifoormiin adda addaa maashinarii isaan duraan ijaaran sun akka diigame bakka bu'u akkaataa ittiin danda'a uummata keenya biyya kanaa eeguu danda'uun akka bakka bu'u riifoormiin hedduu nageenya irrattis siyaasa irrattis kallattii hundaan hojjetamee ture. Rakkoon kun immoo karaa nagaatiin akka hiikamus falaasama ida'amu araaraan biraa dabarru ida'amu kan jedhu advokeet gochaa ture. Gaggeessaan kun waggaa sadan darban kanaa kuni hundi hin danda'amne diinni dhiibee dhufee aga waraanutti aga biyya ofiisaati bulchaa jira jedhu waraanutti aga birmadummaa keenya dabarsee alagaadhaafiif kennuurra dhaqabe. Kan agaa yeroo godhu kun yeroo ta'u akka gaggeessattis akka lammiittis. Carraan dhumaa jiru biyya kanaa difeendi gochuun carraa dhumaati jechuudha. Ta'uu waannan biyya diigamte, biyya uummata gabroome, uummata deebi'ee bitame, uummata sanaayyuu mallattoo walabummaa, mallattoo bilisummaa Afrikaa jedhamu akkasitti beekamu kana deebi'ee gabroome qorqabbii isa gadi cabe arguurra. Duuluu fi ofirraa ittisuun dirqama waan ta'eef sunimmoo jalqabuu kan qabu kan hojjetame operashinii agammaatti hojjetame akkuma jiru ta'ee gaggeessaan biyya gaggeessaa jiru sun kabaja isaa dhiisee aangoo isaa dhiisee akkuma yeroo baay'ee
ibsa adda darati muummichi ministeera keenya ibsa turan ga gootan si ijedu tirich absan jiru sal bisan jiru tirida yeroba ibsa kenna akuma turan biya korratti kabaja biya korratti murma ko cita dursan of kenna male biya ko ndigam to kabani biya koti dabarse hin kennu jecha wan turef amma ibe wan ofef ibe wan ofef gaggesan kun ofuma fakkenya ta uqaba wantef akka gaggesat fuldura durse wan jedu sane leader in action wan tijeda mujira gaggesa gocha gaggesa yada heddu to jira dunya gaggeston heddu gaggeso ta yadati yada ratrakkinin juro yada ratrakkinin juro karrakkane leaders in action fi gaggesa wan jede jirachu danda leader of his words isa ada rakuk kan tu amma kan argini mumiche kenya ra tokofa akuma jicha ture biyukun kabani biya kana bermaduman biya kana kabaja hunde kenya ti gati barbaje sayote biya kana lubbu konan kenna lubbu kenya kennu qamna suma jicha ture sana amma agar si sayira ga ikon sa tokko isa kana da kabra akuma kane kabani kananin angon bekumsi biya gadi kabaja biyati gadi biye kenya yo jiraate qofada biye kenya bermaduman biye kenya kabaji su yo dandeñe qofada akka ummataati kabaje yo qabaanne qofada gaggeesuman qananin masraake sataa gaggeesuma gaggeesu danda garu akkaskuchu nqabu biye ko kabaje ko ti gadi wani ipsa mumicha ministeera ga agate tintalu fi hubachu barbaachi samale da hikonsa kanjedu wanti kesa darbame wa e biya kana sinashi sakka ummanni yadatu biya olabumma shekabachi fatte jiraati afrika kesa biya qofa akkataate ummata kabaje qamnu akkate kaaser mumichi ministerati wogotan yero adwayin tplf olantum maani biya kana bulchaatu reswan ture tokotoko achige satti ka kaasera debi wogotan sadan yero jijirama kana wanta yaalame karana geenyatin dubbi kana hikudaf wan godama tore reformita safama tore hinnun di milk kamilko mnefi worani biya kana nratekka akabaname last resort garu kana fura defend gochun dubbi duma akatai amsa dabar sira mummichi kenya ega malargina tokofa wan jede taa kagisa wan jede taa jiruda dubbu ko dabar sen kenne jecha jira qoppa ayra dirre ratti de mera kamra nu ifis kalati ka ajira lemile dafis kalati ka ajira lemile dafis kagisan ful dura tae biye ke defendi godi kabanye ke kabaje biye ke titi olimiti biye ke yojira teda bi debine gabrumma jiratti ko fu hin qamnu biya wala bumma qabdu biya bermaduma shi egame abotin kenya dabarsane nutti kennen nutti harra urma f dabarsane kennene ittigafatamu ma sina jalatti kufu hin qamnu follow me akasmi jare mitere dirre warana fit wala agaruda amsa hunda lamile hundaf qofamiti gaggeesota jalasa jiranif ani demera worri afan garu biya kana bulchu oji misoma gaggeesu qabdu gahik abajitu da gahik abajitu hala addatini hala duratti baramin utuntain hala addatini warana magaggi famajiru kun warana dre warana qofaratti meshadan kan gaggi famajiru miti kallatti hunnani warani gaggi famakanjiru diplomasi dar warani gaggi famajira dinagdi ratti warani gaggi famajira caasa motumma kesetti warani gaggi famajira namni sirritu wachu kan caasa motumma kesetti gaggi summa kesetti bulchin sasarna bulchin sa kesetti warani gaggi famajira kanafi inni humni sa danda uf inni waranu daf eligible ta ga humsa qabu ordofe biya sa defend gochu danda u biya qabate qofa kan lemite te fufu danda wante inni mo sanamo indande nyi yokani astae ga henga gesuma itikenna memo hala addaten akuma dirre warane te fudate chuda gegesumas hojim somas hoji dagenyas kenna tajajila da balate akka dulat yokani akka dirre warane te fudate akko jetu imana wor afanif imana damsa da barseti kan mummichi kenya kara dre warana adimi ka hiko sa ne kistan hubad etiopian lola kana konanastota walin qofashe fal majirti biyon afrika kana tumsu qabu kan jedo mira pan african zin ni nansi kesumatiyu biyon afrika bayen dola kana tirmachu daf qopi tasisa kasanjirani fi akasan degeran agar sisati kan sanjirani lamilen biya kesa biya alasimo degar sa hirira ballam boyona argamin bekne biyota dadda kesa tegege sajiru mekum matanse same hikomali qaba
birmadummaa biyyi keenya amma kabachiisuuf itti duukaa akkamittiin ilaalama? Waraanni yookaan ammoo lolli filannoo jalqabaatii miti siyaasa keessatti jechuudha. Kun ammoo yeroo adda addaatti itti deemamee jira. Gama muummicha ministeeraatiif jaalleewwan isaa wal qabatee rakkoo biyya keenya keessas ta'e alaa mudateen karaa nagaatiin, karaa mariitiin, karaa diipiloomaasiitiin furuudhaaf itti deemameera jechuudha. Garuu diipiloomaasiin kun ammoo aga'eessatti hojjeta. Aga'eessatti reconcile goonee mari'annee waa furra ka jedhus ammoo wanni mataa isaa qaba jechuudha. Biyya tokko keessatti mootummaan tokko itti gaafatamni isaa inni guddaan fedhii biyyoolessaa optimum ta'e kan olaanaa ta'e eegsisuu fi tiksuudha. Kuni keessa ammoo yoo ilaalle argamuuf argamuu dhabuu biyyaa gaaf jennu biyyi sunii akka biyyaatti waan biyya ishii jechisiisu hunda fakkeenyaaf ji'oogiraafii ta'uu danda'a. Territorial integrityin biyya sunii sarbame moo hin sarbamne maal keessa jira? National sovereignty yookaan ammoo obbulchuun biyyoolessaa sun maal keessa jira? Nageenyi biyyoolessaa maal keessa jira? Kuni ida'amee walitti jiraachuu dhabuu biyyaa murteessaa jechuudha. Kanaaf haga kanatti deemamee jira jechuudha. Kanaaf amma wanti amma deemame suni humnoonni kuni humna tokko qofa miti kan nuti waca nuti arginu qofaa miti. Humna visible ta'anii nutti mul'atan qofaa miti. San duuba humnoota baay'een jira. Humnoonni jiran kun ammoo walitti ida'amuudhaan nagaa biyyoolessaas jalqabaa kanarratti balaa guddaa akka ta'an ifaama. Kanaatiif isa san eeguun barbaachisaan ta'u jechuudha. Kanaaf dirqama isaa ba'uun mootummaan irraa eegama. Amma egaa diipiloomaasiin feel godhee yaaliin hunduu feel gaafa godhu balaan sun ammoo deemee gara nama kaasisanitti gaafa deemaa jedhu filannoon dhumaa mootummaan ta'uu qabu waraana jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee garuu waraana sana mootummaan dursee hin labsine. San hunda keessa ta'ee haalli rakkinaaleen kun hundi walitti ida'amanii uummata biyya sabaaf sablammoota uummattoota biyya kanaarratti otoo deemaa jiranuu biyyarratti otoo deemaa jiranuu boruuftaan waa ta'uu danda'a wanta ta'e jijjiiramuu danda'a gatii kafaluurraa yaa eegnu miira jedhuun wanti baay'een eegamee jira jechuudha. Garuu amma sararri sun hundi darbameera ce'ameera jechuudha. Egaa tarkaanfii muummicha ministeera nama fudhatame kuni sararri suni waan diimaan kaayame suni waan darbameef waan cabee fi argamuu dhabuu biyyarratti rakkoo waan dhufee fi wanni ta'uu qabu wanni inni dhumaa suni hojiirra ooluu danda'uu qaba jechuudha. Kun ammoo uumamumaan haalli addunyaa kuni uumamuma siyaasaa keessatti kun dirqama isa dhumaati. Kanaaf kun dirqama bahuudha jechuudha karaa tokkoon. Inni kan biraa fakkeenyummaa guddaa yeroo keenya keessatti. Fakkeenyummaa guddaa yeroo keenyaa jennee akkasitti kaa'uu dandeenya jechuudha. Gaggeessitoonni baay'een kaabas kibbas baas dhiyaas haa ta'uu yeroo ammaa kana baay'een keessa'uu Cold War'dhaanas gaggeessan biyyaa akkanatti dirree waraanaatti bahee uummata isaa baraaruuf biyya isaa baraaruuf wannoo jedhu baay'ee miti. Kun egaa maalinni akka Afrikaattis akkuma biyya lafaattu fakkeenyummaa gaariidha jechuudha. Fakkeenyummaa guddaa jaalleewwan isaaf itti aanee immoo uummata biyya kanaaf sanirra dabree gurraacha Afrikaa hundumaatiif fakkeenyummaa guddaa kan isaan taasisu tarkaanfii jedhee ilaala jechuudha. Inni kan biraa haalotni amma deemaa jiran kun dantaa biyya keenyatiin wal qabatee maaliif immoo awurooppaanonnis warri dhiyaas warri bahaas xiyyeeffannoodhaan Itoophiyaa irratti xiyyeeffatanii deemu maaliif kuni ta'e kan jedhu kaasuun yoo barbaachise kun imaammata isaaniiti. Fakkeenyaaf Afrikaanonni tarsimoo fi mala adda addaatiin cabani. Kanaaf mala isaanii kan yeroo adda addaatti jijjiiruudhaan Afrikaanota cabsuudhaaf itti deemanii turani. Tarsimoo fi wanti isaa yaalaa ture suni baay'een isaa keessa'u biyya keenya addatti hin milkoofneef. Sileevarii irraa jalqabee saniin booda sirna kolonii dhufee amma immoo haalli keessa jiru kun niyoo kolonializimiin dhufee kana keessatti maal gochuu qabna? Tarsimoon isaan hordofan maali? Maammanni alaa isaan qaban maali? Keessa Afrikaa irratti kan jedhu laaluun gaariidha. Fakkeenyaaf imaammata alaa isaanii keessatti ifatti wanni taa'ee jiru maalinni keessa'uu
Amerika for ya berarti gagesan dan ta bijolesa kara gutu ta ini eksisu daf kita tekae ya ada gari kita tekae degar segari kita tekae futama akan kabne ifatikau ifatikau ko famiti sana semu hujirre rolchan bahaja dugelesa kesati Afrika kesatis wanti gua aturan karena substansi itu nugu dan nudegar itu doa nasa ajarukan fakanya wanti mamar gadaf rati tay mal tarsimoni sam fa yada mani mamal jenne olalle fakenya fi baraku da sagal sagal tami tokko wayane nufte hango qabatte mboda tarsimo isani tin Ethiopia sene ni digu danda an mije safi turtechu if duraf yo umurin wayane gababate boruftan angorra kan ka anta ejerkuni tarsimo sanas mije fachu qabna kajedu itifaya damani Fakanya fero koloni ture kesati biota Afrika baye amantidan lagan saban adan hirudan Afrika hunda ati time bomb godani demani kana malif godani yero jarrikuni kaani kesau jalqaba ko sagal jata mota kesa halli ture isani fabdi kan kenno bifa amma jirru kana kara colonialism tin itifufne Afrika qabsine ofarka bulchu akkan dandeñi isani fisgale isani subatani Afrikaanon ni sakuma kara pan africanism tin sochi wanka ambayen humnota adi kana qabsudan biyonni Afrika bayen isani jalqaba ko sagal jata mota rang sagal saddeta mota jiranitti birmadumma sani mirkane fachu danda'ani kana eros colonialism isa naga kuna kadu fuirga fortel godani boda mal godani akamitti addahi hirre totulchini demnada gafa tarsimona makuni fail gode tarsimo akamifa yedamna kajedu kana afrika biyota afrika ko ero colony of jala qaban kesatti fayedamani tolchani tur Ethiopia rtimo mal godani ko sagal sagal tami tokko de garani jara kana gara hangotti erga fidani boda malif de garani fidani erga fidani mo mal godan jenne holallu Europe yota colony qabatan kesatti tarsimo fayedamaturani ummata amanti lagan saban dantan addan hirani ture isani milkaye asitti mowan colony fachuf rosana fail godani fi wayanen akka ummati Ethiopia colony fatamu gote chuda akka yeron wayane akka yero colonyti akka fezi colonyti laluni dandama chuda kanaf ma yero colony jarisu mal goda turani akamitti Afrika ba colony fatani jenne holalle warrota minority kesha namota isani loyal ta an fudachudan isani tifayedamudan ummata ballach absudan resources isani lut goda turani sama turani echu sababa da kesa baune minister mumme Dr. Abiy Ahmed me tariti akasan wan kana shakida ni dadan americanon wadali ta kun tasise jere jatani ilaltu kudi ifatti mulata malifi isani sinkasu le mafakenye fifatti mainstream media sanitin le injadda daratti qoraqan qoranno isan dihesan namo isan ikun dihesan dablen sani hojjatan bayen kana fi prosperity akasinu kenna wani akasi akakas jechu dandeenyu kallatinu kennu danda jechu malifi wani sango dan qabata marrakani holallo jechu fakenye biyota afrika diha baye kesatti kana milkani jiru ega malin jechu barbade amma ero colony titti mal gocha turani wayane qabatani mo mal gocha turani o jenne lalu wal fakkata jechu kanati fi tarsimoni sani matansa demokrasi akami barbada cheumsi baen ke show first wave second wave third wave democratization ni jedamyo kanamo fezia daddatin democratization ni adunya kan ratti gafa dufa demu mal gocha turani ceumsa wevi dani scientiston ni siyasa tokko kauda fialan kesati mal gocha turte american je neolallu ceumsa jedaniti enshet godu jelqaba ceumsi suni jelqabe feji kesau gara jelqabara gara sadarka hundu wali gale democracy popular tay fidutti gafa demu dafi agar siftu wanto kotoko gafa argan mal godu wansan abort godu hojjatu malif hojjatu yero baaye popular democracy ni majority rule minority right ida okanammo mirga ummata baaye okan mirga bulchu ummata baaye fkenna achke sattammo mirga worati qas ega ichu isaan garu mal godu
imamata sani ke sewanjuru hunechuda namon policy advisor on nisani wore policy imamata ala america boch am bayen kan ratti barresan kan ratto jetan lalu indanda maichuda malgodu polyarchy democracy nisani tinjedanjir kuni mal polyarchy kun mal fide jenne hola le is not a sort of popular democracy malgoda ummata tikko maqafilanno amma afrika ke setar ginu kana ke sawi royani maqafilanno ture wan filanno wan san fakkatanin ummata tikko garan gotti fiduda fakkenya fi justification isa obaman ero presidency sat bi kana dufe filanno tplf fi gaggesa ture fi ke so percenti ibenta ibatokko ti tplf fi injifatetti malgode baaye demokrata ture competitive ture jedenu tiqozeechu da afrikaano tiqozeechu da kuni matansa mala garsiisa mal tarsimon sa ni mala kata garsiisechu da egapoli arkikan keessatti humna tiqota e eliti tiqota e angotti fiduudan humna banda kan ittin cabsaneechu da kanaf biye kenye keessatti ma ceyumsi jalqabame suni popular democracy tigara ummata balla angotti fidu angomsuutti walqutuma biyo le safiduutti walqittumma qodatiinsa aangoo gara fiduutti demokiraasii gara lafa qabsiisuutti gaafa qajeelu inni sun isaanittiin tolle sodaachi seeraan jechuudha sodaachi seera tole nan dhufaa meeqaa doktar kanaa wajjin wal qabsiisuudhumaani filannooni yeroo darbe filatame mootummaani hundaa'ee jira filannoon kun immoo filannoo biyyi keenya kanaan dura filatte keessaati baay'ina ummataatiinis distiriitii ciccimaatiin filannoon geggeeffamu hundeessanii qabatamaadhaan paartiilee morkattootaas keessatti hirmaachuudhaan seena qabeessa jedhame ilaalama garuu kanaaf beekamtii kennuu dhabuudhaan garee shoror keessaa deeggaruun ameerikaamee dudduuba isaa maali shira akkamiitu jira kanammoo bo seena isaan kaasanii hojjinoomi akkamittiin xiinxalama waraana amma jiru kana hubachuudhaafiif amala isaa hubachuudhaafiif eenyutu duukaa jira waraana eenyuuf eenyu gidduutti gaggeeffama jiru taatonnachi keessa jiran eenyudha Amerikaan why is America behaving the way it is behaving now jenne hubachuudha ani kayyunumti adota maalidha akkuma salphaatti hubachuudha kayyun adota supremasiidha qofa ulantumma keessattuu gurraalee irratti afrikaa irratti supremasii barbaadu isa kana hegemoni isaanii akka adiitti jechuudha dar America sa tau Europa sa tau ulantumman adi barbada gadimo sufe saraka biyati hundisani kesatu American hundasani tigaru kesatu American national interest denta biolesa kayon sani yechuda achara yojel kamne kayon America denta biolesa kabachisu hegemonic poweri adunya ratti qabdu ulantumma sana exifachuda kayon inni tokkoo fi tokkoffaa il tokkoo political science ena gargaaruudhaan kaayyoo isa kana qabdi Ameerikaan kaayyoo kana galmaan gahuudha isaan aataatuudhaanii miti kan socho'an strategii mataa isaanii qabu hedduu jiraachuu danda'a strategii lama kan ijoo jedhamuu danda'amu tokko keessoo isaanii cimsuudha of cimsu Ameerikaan of cimsuudha keessa kabiraammoo haala alaa to'achuudha keessoo isaanii cimsu jechuun hegemonishi eksifachuudhaaf ofiishiyeetif dinagdeedhaniin militariidhaniin nageenyaniin teknoolojiidhaniin waa hundaan apiraandii qabaachuudha addunyaa irratti kanarratti hojjechaarti kanarratti hojjechaarti biyyi cimduu kan taateef waa hundaan atwee kan goote addunyaa gochaas dirtis waan ta'eef isa kanarratti waan hojjetaniif tarsiimoon inni tokko istiraateejiin tokko isa kanadha jechuudha isa qofa miti kan haala alaa to'achuudha kabara haala alaa to'achuu jechuun maal jechuudha namoota qaamolee yookaan biyyoota yookaan murna dantaashi eksisuu danda'u biyya dantaashi eksisuu danda'u cimsuu warra moo raayibaalarii ta'an warra ittiin dorgomuu danda'an dantaashi dhabsiisuu danda'an immoo akka danda'anitti dadhabsiisuu yookaan to'achuu istiraatejii lamaan kana jira baay'ee amma paartilee Ameerikaa keessa jiran hedduu isaanii yoo hubanne garaagarummaan isaanii kaayyoo irratti miti supremaasii Ameerikaa irratti gaafiin hin jiru. Tarsiimoo kana lamaan irrattis gaafin hin jiru kan irratti xiyyeeffatudha dubbiinsa fakkeenyaaf dimokiraatota yoo fudhanne dimokiraatiin outward lookingii qabu outward kabiraa to'achuu kabiraa isa ala jiru to'achuu foreign poolisii isaan irratti xiyyeeffate kabiraa to'achuu isa humna qabu kontirool goota
isakan mo degaru sakabdumo milto gari waila gari nata akanyetumo jajabesu sayam North Korea amal gochajuru South Korea simple example jechu achumati North Korea afan hariro sankaban South Korea afan hariro sankaban South Korea chichamsa juru North Korea to chajuru control gochajuru kashino lintinta kanaf garagaru mansani garagaru makayo simiti tersimo kamerat iye fatu republican mo inward looking making America great again yaramiti Donald Trump case ora tat iye fanu military ore demokrati bakka addada ka anfasa sabe galchajira ke satri bisajira omisha ke satu omishuk amna yaramiti yoba enni tiye fanu sa enni guddan case oda yechura kun strategy lamani ijo tofta enten insani tofta ni malisani male da very important mal fayedamu american wani tofta yokani male tokko qofa miti kan fayedam male addada fayedam ti akata no hala qabatama alaf ke sajurutni tokko kan shin fayedam tu diplomasi fayedam ti diplomasi sirrit fayedam ti formal embassy qabdu sin fayedam ti yero tokko tokko multilateral agreement jette bilateral agreement jette biyota fana kan mamallete istu kana diplomatashi regionality fa irgit horn of africa na mato atuf qabdi middle east kan to atuf qabdi far east kan to atuf qabdi europa te bakabu ta qabdi diplomacy intensively fayedam ti america tokko kan shin fayedam tu mission shi sakanada mission bra american fayedam tu dableda dable idla dunya ke satu war influential ta fakenya fif international monetary fund and world bank isan kun mesha dinagde kudda adunya rat mesha mesha kan dable kan laman jermelin kun laman adunya khara barban influence yang gudan imamat sai dable influence yang gudan malifi financial power ka buante financial power is andu kan jur america finance kan gudu america da voting power in america skudda dable kan ke satti akka mesha san fayelamti biyonni akka kenya biyonni gana gudde chajiran malaka barbana deger sa barbana liki barbana maddimu acci san braja salimu arkato ko malaka sitti kan ne arka baratan imamata sitti kan fadi san sitti kan safdachu nenne su yote san anargatu san fudatu yote in yom qabu san mesha da yichu da kabra sidu da blame brasil old yero babale san european union da balate mal mal kana united nation san mesha saniti san kole kana qwa gidi media international media kan san fayedam akka mesha ta kan fayedam CNN BBC worje da mankuni deliberate highly financed sponsored by war hegemonic power qaban kanan warabita manida kan sani ta wudi su danda ubaje aljazeera kan sani miti aljazeera in biti warba america gochasiru warza ta matar ido do barbaji setin biti kan sani biti probably kan mainly dominate kan gode war arabat aljazeera garo american in betati gosa kan fayedamti instrumentin bra shen fayedamtu biyota bro biyota bro yokan imurna bro yokan gare wa ifayedamte influence goti kabra finance goti hini dachisti proxy war gagesiti bigesti proxy war gagesiti amunubretti kan daa yoro folta ma it's not between wayani fifi bi ummat ethiopia ki gidduti miti kan gagefa majo bakabu insan ni moran warana juru american bakabu insan biye kan namsritu wajo kan gabo bakabu insan biye kan warana it's proxy warito nurta gagefa majara kesatu murna minority murna minoritin akka ango qabatu confidence hin qabu antef popular support akka selajide popular support wan hin qabne murna hirkata sanarat hirkachu dandaw military danis dinagde danis malif support gote achira tursiste akka faida she tajajiltu barbada tole dubin heddutu jiraga waka sudani agamitti demti aga direct military interference ti malishin ti fayidam assassination ifaga gisu baizi assassination dunya ti gaggefama military attack raqraqter hebdert aga sanat demti hierarchy madata adikaba to koyo arkadu me to ko arkadu me to ko arkadu me to ko amanu gret fakini minority ango ti fidu ndande su yote america switch ko ti karbrat mala heddu qabdi kana fa mustaj kanu gret staajru minority kana east africa ti interesti gudda qabu baje interesti gudda qabu east africa ti to ko fa galani di manjira bachira ti security issue economic issue war hundum almost hardin biya kana kesi jira hundum tu bakati holgan wan devi america ni ti qabdi interest economic interest is kept ethiopia ratti economic interest aga kana kabu garu ethiopia strategic geopolitics ina no kana tin to achu da fifi ethiopia barbad biye cimtu da yatte amal jetako ethiopia biye cimtu da wishi gama tokkon yo regime officiate barbad asite tulfachu yo dannes akamishat ti fayidamdi
Gama toko Ethiopian cimtu ta ushimo ba akabalat lalti akstraite telati imbati Afrika ke sakai bahudendesi ogensi umata sa jalatu antuma umata qabu popular support qabu yo lufi already tin samuni Ethiopia liberal mind nutin imbitam ni wanta if beku so nurat supremacy akka biyota Afrika kani fidu hinnan qurqal bi sanan qabu Ethiopian bitamne big wanta ifi sabar badu nin taote kabrat switch gochu dendo proxy wari nurat ga gifa majira amma kanje usrit ka batamu dendo ka taate ma eguma sera ka bachisu birmadumma biya exisun jal qaba mi asitti american tarkanfin shein fudachu jal qabde lejira imbitam no wanje def tokko kokobbi kani dinagde kan agawa kasu dandenya gama diplomasi tinis kokobbi shein case jira kambrad mo me shawara nalle Ethiopian akashin bitachu dandenye kokobbi keset me wankuni mal agar siisa akafilan noto Ethiopian me kalati kamirdo fukabdi gama kana namma sela kasu fakumayale doctor iska sani jirani galmi guddani biyot ni kamu yesis duresis argachu dafi itidem tarsimo adadda bafate fi polisi adadda qabate itidemu fedi biyolisa xfachu kuni clearly bekamu daqaf kana gochu ke satammo enyu yubade enyu yukay imasani miti ke so biyon diha ba yinsani kana american mo adatti parti le lamanu galmi sani guddan kana kesewa ma foreign policy yo kanima mata ala isani kesa ta kuma shila kasuf yale yero bush rajal kabe new world order umu tunuro jira keso new colonialism kana ka itin achieve gochu dandenyo to kuma lasani jira ni tfaidamu kana gochu kesa tiga malenni tarkan fino kana mo meshale nisani wanna kana kan fedi biyo risa kana tin argachu fu godan wana tike cast kesa nijiro echu jal kamni diplomasi the first resort anjenno diplomasi da isatane economic instrument injirachu danda meshalen dinagde ichu da fakenya fi tarifa taw danda embargo taw danda sanctioni taw danda wan ba injirachu danda chike setechu kanaf kana yo diplomasi fail gode yo jarri kuni goyomse yo kan sosobe behavior isani yo kan amara sani jijirun danda uta e amma mo kan gode na malasani jijira da malifi galmi guddan meshale foreign policy o kan mo himamata ka yo himamata ala tin argachu da fi wangal mangau da dem no ba insani amala biyesana o kan ummata sana o kan gaggesa sana influence goda ni garo fi barbarin ti fidu ka yo sa kan amma isa yalani gara sitti garo fi barbarin ti fidu dande malifi halli bi Ethiopia da kai satta made majru fi motumma na made de majru kunis tae yani gama motumma kanani si advocate goda majru ba isani sa fedi sani ojinin wali wajin de mun dandau kanati fi tarsimo woni san fayyada man sana danku wan dandau fakenya destabilize gochu tarsimo saniti nanno waya ma baje du galesa malif jeku malif yero hunda hunkuru jenne holalle nagana ka jarri akka fitti damakne akka wan bekne naga dorkachu dan qabin sani samudaf baje du galesa kisat woni de majru kan falla kana mo nagenya keso sas egate mal gode akuma ta yetti dibe nan de ma kajade mo hamma umatti de mani last resorti ka jenne sano kan mo filanno uma ka jennen jiddu sentu ma fayda mu danda wachu jiddu sentu ma kan mo ho jirra olchu after simon san hordo fa mal jenne hola lu tokko nagafin ne danit okay nya fi neton kanun daif nagafida sabatinsa fida dabre sammo ummatota europa stae fedif danta ummatota europa naga ummatota europa bakajira hundu matte kan america da balate tiksu danda kajed wala lanif ega naga adunya kana fi value kan kennu nuwar adi qofa kunimmo afrikano ta sunduma fu nu ilalla ta jedanitu yaada akasi biltu godane chu ega bushi mal jede ni world order create go naga jede adunya kuni value kenyan normi kenyan wan jennu demu qabdi yo san ke sabate danta fi fedi biyo lesanu ti argan samu hatu fi falla kana galma kenya gudda kan te america guddo kana mo amma existing status quo amma jiru kana itfufsisu gudduma america kana ga itfufsisu yo danda me mo kana rucala cimse kan de mo anta e fi regionota tasgabbi dorguda ega jiddu sentuman to kara malitini nagay kara nagay xisuti
biya to kezat conflict generate godu ama genocide wanni biya kana kezatir lera watame genocide da akajeda mu fi dibago chajiru ba yesani ama panali addada qoppe sudan mari addada qoppe sudan genocide akata ufi gara media tinille kuni mahalla gar sisa naming gochun wanni saniti maqa kennu fi chi boda defame godu maqa kenna mofsun ammo akka sera saniti akka sera african barrefate miti akka sera etiopian barrefate miti akka sera ofi barrefate barrefatani fi kayo sani gal mangaw dandawutti genocide hatau batu mala hatau batu fedi sani gal manga ta nan genocide rawatti yedani biye tokko mal gochu dandawu nem gochu dandawu erga sangodani boda kriteria ni sani intervin godan tokko genocide no jirate gejedu naga exisa nan no sunje kamera kanaf genocide damage ra senu dandenya kejedu san wanan no jedani fi tokko naga exis na karaje dun kese sen lama humanitarian crisis injero kana mo rakkon mergana mo majira jedani kanas wanni sani dur kese tulfatani jiwa kamit senu akadandaan dursani yechu kanafi wan sana garamitti fidu barbadu qajil famotum ofi dursani barrefata sana kesati taati wana dunya kan ratti taw garasiddi shape akata ufi ibba godo chu kallati male wodo fu qabdu yamma ga ethiopia na kastana ni ibba kan ofirra dan damachu dafi akata majal qabden itfufu daf me mind akakallati twan shen kaachu qabdu ibba waradi ta america da balate dan damachu da eh to kofi to ko enis biyoni ba yeni ibba america dan damatani china fa ni fi ertran di negde da wabratin ajabachu dan dadabdu garu still aga matiti dibawan baen american ratide maniture garu aga mati national sovereignty shit satau fa di biolesa ke sau ofino bulchu territorial integrity shit tiksu ratte milkofterti kuban milkofterti china milkofte gudatte sadraka kan geserti ma kamiti sa milka anjen ne holallu tok national capacity sani develop gochu humna biolesa ijaru humna biolesa kana kesa mo elementi akama kam jirjen ne holallu tok di negde en hodan dami of ijaru dandawu kara kamin economic nationalism umda fakenya f china economic nationalism umte one of you mishtu tifayadamu ummata shi ada ummata shi jijada wuji ummata shi jijiru kana kana san jaru dan desert military capacity jaru technology dan advance of gochu quality ummata jijiru inni murtesa ta imalni tokumma biyolesa biyesna ke sejiru jabesu ummata biyoto olla jin wulifenya gari qabachu iga kanaf malni China teknologi dan militeri dan ekonomi dan esajir irtrano jenela le agas maramit. Garu malgo cudan deset. Karaka min satu karaka min tokumma biyolesa umudan deset. Sabi sani tifu jar kuni kani sani tifai daman kesa tarsimon ini gudan to komali dan propaganda dafi subversioni propaganda dan umata okan nasiste dan irta yokan ucara senu hargame aku masih lakas ni wayane dan cara senu harga tani ture sani rani ture subversioni gak gesu umata daniru walit tebusu murna tiko waya sitini jaru umna barba ne sana murna tiko sana de garani cap sani anggot tifidu sani boda fedi sani toshe tuichu kanaf yogaru fedi to kumam bijolesa jabate sabaf sabla moto ummato ta biye sana ji dujirate kallatini sani tin senani ke sautar simo interventionism je dukana ujiratti all to danda ani malta dipada inni patachu kana to kumani biyale sa cimu qabada baye cimu qabada ke satiyo to kuman oromo mo jabachu qaba mali fi utuban biye kana isa wantef kana me nanno kana wanjuru cime akaniti demuf wangur gudda oje tamu qabu me mali ayotarame amma barbaadam wajje tamajira gama kana amma waan ufaajiru kana ofra qolachu keessat maaturaaye gama jettu dugada romoni biye kana foto baada jarsa biye kana keessattis birmaduma biye kana existo keessattis romoni gahiyolantuma qabu qaba kun seenan waan beekuda kanaafi dura biye kana oon gochu daddu qaba romo biye kun kan koda biye kana anatu ijare biye kana anatu tekse asin gehe jede biyukun kan koti kan jedu hundi jechu hundi hayu dabalate biye on gochu dandaun bae barbay sare den yada lamafan biyen ofi jare biyen ofi ko tige ga beg da sina adu harati jinarato jiran ke sa sina barri fami jiru mi kan sanitu jinarato romo ture ga jiru
biyanit ige bermadumashi ege kanamo aras narkat diga mohin kapdu aran narkat dadabu mohin kapdu sarni amma jurukun imo kesatu sarni amma jurukun sarna oromo tiwantef sarna gagesuma oromo tinin dema jurukun imo yero kanat biyukun diga mohin kapdu kanjadu ejeno etgafanum mas yenan kabakun iyotai kajadu perbaisat dabalatan oromo nakuma saba kani kum saba biya sabab sabla mota biya kana kessa jirant gafi qaba biya kana kessa gafi qaba gafi dinagde qaba gafi siyasa qaba gafi hawasuma qaba gafinsa debi ufi danda qaba overnight want debi onjuru want jil qaba mis want debi is want hafus edo tujira kana debi sun kan danda amugaru dibabe biya jalatti bi yojrat bermadumman akabiyat yo biye qabanne da oromon biye etiopia ke setti mirge kona afka bejemu qaba akakabe summan fayedum madenagdi nafka bejemu qaba jede claim gochu kandendaw biye yo qabade da yo biye digam te kanas gafachut bakati gafannu qam yechuda lemfa biye kenya yo kabrat nim bitamt bermadumma hin qam no yote akaslege koloni jelatulle koloni jelatenye yo kan biya bitamte biya bermadumma hin qamle gabrumma jelatenye ammas bilisumma gafachunne gabrumma jelatenye bilisumma gafachunne dura qama alara dinarra walabayo of basu dane biya kenye walabayo basu dandenye da dantan kos egamu kan nanda umurge kos gafin kos nabdebu kan qabu isaje lamfal sadafan mirge office kabachi sudaf biya office kabachi sudaf bermadumma biya office kabachi sudaf akka ummatati waldubisun walijarun wallagahun wali abhumamun kayo walu qabachun wayi barbaisat kani wanto jeta mi hiddu tujra is appreciate gochak wanti akka sabata kawasat nu afu usakana jeden yadani mal kayun kenye walu malif qabsa ajra malif qabsa ajra jira qaba addadatu biye kanafi qabsa nan ummata kanaf hawasa kanaf qabsa ajra kanaka biya takum jiru ta ejechu da amrilla biye tijira tik qabsa amawante if male da kayuni amrilla biye kanajilati dibabe biye kanajilati maltu nonqati male daf qabsa ajra ratti wali galamu dandu qab ratti kundarti wali galamu disunne garu kayo walu ratti kayo walu ratti kayo walu common goal akawasati common goal qamni siyasa addadda qamni hawasa addadda kan irratti wali gale common goal qabachu dandawu qam akku masala kan kaasato de kan america kan europa kaasato re akkataati danis deemu qam danta sana mirga kenya sana kabachi bachu dafi gaafin kenya kan ufdebi of we need to have strategies miti muhammed qabachu qamna tofta way qabachu dandawu qamna isarat waldubisu dandawu qam strategy kenya garagaru ma qabachu danda akkatan amni addadda murni siyasa addadda garein addadda awasa kenye kesas diversity injirawantif diversity awasa kenye kesas injirawantif garagaru ma injirachu danna wan ratti wali ganam fudatani wan ratti wali ngallemo ratti mari accha garagaru ma dipisa ademu wanta mo ratti wali galu ndandenyemo wali opsa tolerate gocha adem noko yarobiyirako kase yarobiyirako kesa jirtu biye kunjiru tae isa compromising gotu biye yojirate bermeduma biya jelati kanasa udanda amwa e mirgafi wa edanta sirritu batamu kan qabu tana dala for akawasat forward looking ta uqamna forward looking ta uqamna awasa kayo qabu awasa karademu barbadu san demu da fi tarsimo qabu tofta qabu ta udandau sina bekun qamnu yechanjo sina hubachun qamnu yechanjo sina rabarachun qamnu yechanjo sina hawbanu sina rabarnu humne ke nyegaru sina duri farsu seena duri kakafni bohu seena duri kakafni wal madisu seena duri kakafni dina dabalata urachu ratti humne kenya fitu inqamnu adunya safisa ande majirtu kesatti nuti dubatti anayote humne kenya energy qamnu dubatti finayote into forward looking marbaisa da kabra kayu kenya kagal magawu walin gurmofne din kalati hunda baize yada qofa tontaini tarsimu daf kayu qofa qabachu tontaini nutu habde nagde qabachu dandawu qabda akawasatti jaramu dandawu qabda akawasatti bakhedachu barbaje tqama hedate qabachu dandawu qabdu bakken frayet sabiya ke setto munjirachu dandawu qab arani datu yote arallo yote arra mutanno inqabatu yote dantan makolle yojede karatin intigo nu qab kallati hundano fijaru barbaje dabaletan isa qofa tontaini